Hayyee baga nagaan dhuftan. Kutaa torbaffaa jalatti damii hortee Oromoo jalatti qoqqoodama Oromoo Booranaa waliin ilaalla. Foloo gochuun eegala. Damii hortee Booranaa kan ta'an tokkoffaa Saamaaloo. Saamaaloon Walaabuu, Raayyaa, Karrayyuu, Oromoo Walloo, Oromoo Maccaa, Oromoo Tulamaa fi Oromoo Bachoo jalaa qaba. Oromoon Maccaa Siibaa, Liiban, Jaawwii, Daalee, Jiddaa fi Guduroo jalaa yoo qabaatu, Oromoon Tulamaa tokkoffaa Daachi. Daachiin Oboof jalaa qaba. Oboon Diigaluu, Ekkaa, Gullallee, Gumbichuu, Konnoo fi Yaayyee of jalaa qaba. Oromoo Tulamaa jalaa lammaffaan Galaan. Galaan Aabuu, Ada'aa, Gaadulaa, Jaarsoo, Jiddaa fi Liiban of jalaa qaba. Oromoo Tulamaa jalaa sadaffaan Sooddo. Sooddo damee sadii Liiban, Oodituu fi Tummee of jalaa qaba. Oromoo Booranaa Saamaaloo jalaa tokko Bachoo. Bachoo Garasuu, Mi'iluu, Meexaa, Uruu, Waajituu, Keekuu, Jillee of jalaa qaba. Oromoo Booranaa jalaa lammaffaan Ormaa. Ormaan Daayyaa fi Komboo yoo qabaatu, Komboon Oromoo Gujii, Oromoon Gujii Hokkuu, Maaxii fi Waraagaa of jalaa qaba. Oromoo Booranaa jalaa sadaffaan Boorana Guutuu yookaan Oromoo Booranaa fi arfaffaan Oromoo Gabraati. Waan daawwattaniif hedduu galatoomaa. Kutaa ittaan maal qabadhee akka nuuf koomentii irra naaf gochuun dagatina. Foloo, laayik, sheer gochuun na jajjabeessuu hin dagatina. Galatooma.